Nuyi qawwee miti, callii yoo jennee nu yaafna jechu bineensa kana. Callii yoo jennee nu yaafna orma kana. Hoo callifnee namni tokkollee nu akka waan gurgurre torbaan tokko nu gaya jechu. Hin gurgurin, irraan bitin, torbaan tokko gayaaf uummata kana biyya keenya keessa. Mee qawwee waa dhiifnu, qawween silaa haqaa waan haqaati. Qawween malee uummanni kun lafa keenya gadhiisanii deemuu hin dandeenye jechuudha, atumatumaan hin dandeenye. Mee isaan kun walqixxummaa ni amani, dimokiraasii baantan tanatti ni amani, hin amanan. Inumaan taatuufu isaan dimokiraasiin waan haqaati, waan namni obbolummaan walqixxummaan jiraatu jechuudha. Sun isaanitti nahasa jechu, isaaniif nahasa, waan isaan miidhaati jechuudha. Ilmaan nafxanyaa hangamillee biyya mirgi namaatiitiif, biyya dimokiraatiin jirtu, biyya namitti walqixaa amata fedhee haa jiraatu. Hogguu Itoophiyaa gatee waan san kaasee jedhu, wanni san daandurreessamtu keessa jira. Daandurree jarmii yertee hankarroo san waan qabaniif jecha hin fayyan jechuudha. Doktorri fayyisuus hin jiru jechuudha. Barnoonni fayyisuus hin jiru jechuudha orma kana. Akkasitti gaa akkuma dursanitti haanu jiraattu, gatii feete haa fudhattu. Oromumaan Itoophiyaa tiifatan jechuu ilaa irratti. Somba dhaban, onnee dhaban, sombaan nama sosso'aa jedhan. Numaanii iftiisan, numaanii amma boruu lamma kabiraa dhu amma har'allee boruu duruu qophaa'e jechuu kabiraa. Har'a waan biyya keessa deemu ni dhageessan. Kabiraa la dura lafa kaayyate jechuudha. Nuti eessarraa jira duuba bakka sanarraa. Hayi.